Nagaan gooftaan dhuma keessanii fiddoo isin jirtan isiniif haa ta'u, kam jirtu nagaa keessanii eedheenii nagaa koo isiniif dhiyeessa. Kun TV hojii ergamootaati. Yeroo hundumaa karaa TV mo'aadhaa kan isiniif darbu facaasa galgala sa'aatii lamaa amma sa'aatii lamaaf walakkaatti. Irra deebiinsaa immoo roobii sa'aatii booddee sa'aatii sagalii amma sagaliif walakkaatti kan isiniif darbuudha. Isinis immoo anaa wajjiniin taatanii eebba sagalee waaqayyoo keessa jiru walii wajjiniin hirmachaa. Ufaatii gooftaa keenya akka eeggannuu fi jaalala gooftaatiin isin gaafadha. Yeroo kana immoo kutaa sagalee waaqayyoo keessaa iddoonni walii wajjiniin ilaallu ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 14 amma 15 isa jiru dubbifanne sagalee kana gara ilaaluutti hin dabarra. Maqaa gooftaa Yesuusiin nan dubbisa. Akka fedha isaatti yoo isa kadhannee inni nuuf hin dhaga'a. Akka kanatti isa in amananna. Kadhata keenya akka inni nuuf dhaga'u yoo beekne waan kadhanne akka isa biraa argannutti hin beekna. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u, waaqayyoo sagalee kana akka nu barsiisuu fi ergaa guyyaa har'aatiif sanuuf kenne akka nu barsiisuuf waaqayyoon walii wajjiniin kadhanne gara sagalee kana ilaaluutti hin dabarra. Waaqayyoo abbaa keenyaa waaqarra yaasa jiraattu mootii waaqaaf lafaa danda'aa waan hundumaa waa yeroo kanaatiif guddaas galateeffanna yaa waaqayyoo. Waa'ee sagalee keessa dinqii kanaatiif guddaas galateeffanna yaa waaqayyoo. Galaniniif ulfinni aangoniniif hoqbaan maqaafa isaa keenyaa gooftaa keenyaa Yesuus kiristoosiin ol jedhaa teessoo keerratti siif haa ta'u. Ati waaqayyoo keenya yaa waaqayyoo baroonni fi yeroonni darbaniiru barootaa fi yeroota wajjin nu dabarsine waaqayyoo. Bara keenya irratti guyyaa har'aa nuuf dabalte wanta mul'atuuf mul'anni irraa nu eedde yaa waaqayyoo. Inni kun si galateeffachiisa. Galaniin dabarre maqaa Yesuusiin ol jedhaa teessoo keerratti siif haa ta'u. Yeroo kana immoo yaa waaqayyoo kadhataan si wajjiniin akka dudubbannu barbaaddeessa yaa waaqayyoo. Ergaa nuuf qabda. Saba si dhaga'uuf nama si dhaga'uuf yaa waaqayyoo guyyaadhaa guyyaatti ergaa kan qabdati waaqayyoodha. Maqaa gooftaa Yesuus kiristoosiin si kadhanna yeroo kana akkati nu barsiistuuf sagalee keetiin yaa waaqayyoo namoota hundumaa bira akkati geessuuf keessa isaaniitti akkati dhangalaastuuf yaa waaqayyoo maqaa gooftaa Yesuus kiristoosiin kana si kadhadheera. Afurri qulqulluun barsiisaadha jedhamee caafamee jira. Afurri kee akka nu barsiisuuf afurri kee akka nu dursuuf maqaa isaatti nu jaallatte fayyisaa keenya gooftaa keenya Yesuus kiristoosiin si kadhanneerra. Waan nu gargaartuuf waan nu barsiistuuf waan nutti dubbattuuf galanni hin dabarre maqaa Yesuusiin teessoo keerratti siif haa ta'u. Ameen. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u mata dureen keenya yeroo kana akka fedha waaqayyootti kadhachuu jedha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Namooti baay'een dawwaltanii kadhata hin barbaaddu. Kadhata akka isiniif kadhatamu hin barbaaddu. Sagal caafata qulqullaa keessattis immoo caafamee jira waliif akka kadhannu ba'aa walii akka baannu. Inni kun akkuma jirutti ta'ee garuu nama baay'eedhaaf kadhachuu waan hin danda'amnee fi namnis immoo yeroo hundumaa waan namaaf hin kadhannee fi waa'ee kadhataa dubbii gooftaa keessaa walii wajjiniin ilaalla jedheetinni maturree kana qabadhee dhufe jechuudha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Isa kanaafi gooftaanis immoo wangeela Luqaas boqonnaa 18 irratti yeroo hundumaa akka isaan kadhatanii fi akka isaan kadhatatti hin dadhabnee fi fakkeenyaan yeroo inni barsiisu sagaleen waaqayyoodhaan nutti hima. Isiniif kadhachuu dhiisuu caalaa waa'ee kadhataa isin barsiisuun murteessaa waan ta'eefin ergaa kana qabadhee dhufee jechuudha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Kadhata jechuun egaa waaqayyoo wajjin dudubbachuu jechuudha. Museen waaqayyoo wajjin dudubbachaa tureetu tulluu Siinaarraa gadi bu'ee fuulli Musees immoo hin calaqqisaa ture. Aaroonii fi ijoolleen Israa'el itti siquu hin sodaatanii jedha. Maaliifii argamuu waaqayyootu isaa wajjiniin ture waan ta'eef waaqayyootu wajjiniin dudubbachaa waan tureef waan waaqayyo Museetti dubbateef fuulli Museedhaa hin calaqqisaa ture. Isa kana immoo Museen iyyuu hin barree tureedha. Aaroonii fi ijoollee Israa'eltu irratti argee itti dhiyaachuu sodaate jedha. Yeroo waaqayyoo wajjin dudubbatan yeroo waaqayyoo wajjiniin waaqayyoon kadhatan argamu waaqayyoota namaa wajjiniin ta'a. Wayii fudhannee baana jechuudha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Kadhata jechuun waaqayyoo wajjin dudubbachuu jechuudha. Abbaa keenya wajjin dudubbachuu jechuudha. Abrahaamis akkuma kana waaqayyoo wajjin dudubbachaa ture jedha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Kadhata waaqayyoo abbummaa irraa jalqabna jechuudha. Kadhata abbummaa irraa
gungummin raahituun ta'in rakkina raahituun ta'in abbummaa irraa jalqabuutu nurra jiraata. Gooftaan wangeela Luqaas irratti boqonnaa 11 kadhata kadhachaa tureetu kadhata isaa dhaabiyaas deebi'e. Bartoota isaa keessaa tokko kadhata nu barsiisi jedheen. Akka inni abbaa isaatii wajjin ittiin wal argu isaanis immoo wajjiniin wal argu barbaadaniitu. Isa booddee akkas jedheen yaa abbaa keenya waaqarayaas jiraattu jedhaati waaqayyoon kadhadhaa jedheen. Maqaan waaqayyoo ulfaatu abbummaa irraa ka'a jechuudha kadhati. Waaqummaa isaarraa ka'a jechuudha. Abbummaa irraa ka'a jechuudha. Waaqayyoo na dhagaa jechuurraa ka'a. Kadhati abbaanii fi mucaan walii wajjin dudubbachuu jechuudha. Abbaanii fi ijoolleensaa walii wajjin dudubbachuu jechuudha. Kadhata jechuun sabi waaqayyoo fi waaqayyoo walii wajjin dudubbachuu jechuudha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Mucaan jilgeenfatee abbaa isaa dura jilgeenfatee akka calluma hin jenne. Akka dudubbachuun isarra jiraatu isa kana sagalee waaqayyoo nutti hima jechuudha. Waaqayyoos immoo kadhata keenya akka inni dhaga'u beekuun murteessaadha baay'ee. Waaqayyoo kadhata keenya hin dhaga'a. Waaqayyoo nuttis hin dubbataa. Kadhata keenyas immoo hin dhaga'a. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 7 irraa gooftaan akkas jedhe. Isin anatti qabamtanii yoo jiraattanii dubbiin koo yoo isin keessa jiraate wanta feetan yoo kadhattanii isiniif ta'aa jedhe. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Nu haasofsiisa jechuudha. Isin anatti qabamtanii jedhee akka nu haasofsiisu. Iddoo kanatti sagaleen waaqayyoodhaan nutti hima jechuudha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Kadhata gaa abbaadhaa wajjin dudubbachuu waaqayyoo abbaadhaa wajjin dudubbachuu jedheera. Mucaadhaaf abbaa jedheera. Abbaadhaaf ijoollee jedheera. Waaqayyoo fi saba waaqayyoo jedheera. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Waaqayyoos immoo kadhata keenya kan inni dhaga'u. Nuyi warra amane jechuudha. Warra kiristoositti amane saba waaqayyoo ta'e. Warra dhiiga kiristoosiin qulqullaa'ee saba waaqayyoo ta'e kadhata qulqullootaa dhagaa waaqayyoo. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Waaqayyoo waaqa nama hindumaati malee abbaa nama hindumaa miti. Waaqayyoo karaa kiristoos iyyesuusii abbaa gooftaa keenyaa yesuus kiristoosii. Karaa kiristoos iyyesuus immoo abbaa keenya nuuf ta'e jechuudha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Waaqayyoo kadhata keenya hin dhaga'a. Nu dhaga'aasii hin deebisasii. Sagaleen waaqayyoodhaa akkas jedha. Waaqayyoo kadhata qulqullootaa akka inni dhaga'u nuyyuu beekna. Kan cubbamootaa immoo akka inni hin dhageenye beekna jedha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Yohaannis yeroo nutti himu akkas jedha. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Isa kanaafi waaqayyoo kadhata keenya hin dhaga'a. Nu dhaga'aasii hin deebisasii waaqayyoo kadhata keenya. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Waaqayyoon yeroo kadhannu akka waaqayyoo nu dhaga'utti. Waaqayyoo nu dhaga'ee akka inni nu deebisutti akkasitti hin beenneesu waaqayyoon kadhachuutu nurra jiraata. Waaqayyoos immoo yeroo akkas ta'u kadhati keenya gurra isaa keessa lixa jechuudha. Gurri waaqayyoo gara kadhata qulqullootaati. Warra hamaa hojjetan immoo seenaa isaanii balleessuudhaa fi nyaara isaa walitti guuraa jedha sagaleen waaqayyoodha. Iji waaqayyoo gara qajeelotaati jedha. Iji waaqayyoo gara keenya. Iji waaqayyoo gara qulqullootaati. Iji waaqayyoo gara warra isaa fi adda ba'aniiti. Gara warra isa sodaataniiti. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Waaqayyoo warra isa sodaatanii kadhata isaaniis hin dhaga'aa hin deebisaafis jedha sagaleen waaqayyoodha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Waaqayyoo kadhata keenyas hin dhaga'aa nuuf deebisas. Warri isa sodaannu abbaa keenya waan ta'eef isa gaddisiisuu dhiisuu keenyarraan kan ka'e. Waan inni jaallatu jaallannee waan inni jibbe jibbuurraan kan ka'e. Isaaf adda ba'uu keenyarraa kan ka'e. Waaqayyoo kadhata keenya hin dhaga'a. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Isa kanaafi iddoon amma dubbifannee ergaa Yohaannis akka fedha isaatti wanta nuyi kadhannu hundumaa waaqayyo nuuf kennaa jedha. Akka fedha waaqayyootti kadhachuu jechuun immoo waaqayyoo fi olaantummaa guddaa dura kennuufiidhaan. Waaqayyo waaqa guddaa waan ta'eef isaaf olaantummaa guddaa kennaa waaqayyoon kadhachuutu nurra jiraata. Jaalalli kee haa ta'u jechuutu nurra jiraata.
فدیکه هاتا اوجه چوتن رجراتا واقدی کنی تیسو ساکنتی لفتی اجتمیل ساکنتی وانتندم تو اسان اومامی اسا کان برجل گیم فن وانت افی اکستی یانه ولانتم ما گودا کنینی افی ایتو واق گودا ته اجرو کرا کریستوس یسوس مو انا فسنتی مود یاته واق کین ینوفته اسا کان افی جال لکی هاتا اوجه چا واق ایونی کدچوتن رجراتا فلسا إلى لا فلسا تي في دوغو داكنا واقعيون قد اچوتنو رجراتا انجيلا ماتيوس بقنا جاء لقوفسا قد انرى جاء للكي واق الرتي اكتاو اكتسما سمو لفرتي هاتاو جدا جاء للواق ايو تي في دوغو داكنا فلسا تي في دوغو داكنا واق ايوني قد اچوتنو رجراتا وانجيلا وانيس بقنا جاء لقوفسا دمي سدي ترتي مو فدعو في كوتي راو واتشوت افميتي فدا إساء أنا إرغيرا واتشو لافين واق الراغة ديبو إيجي دي غوفتان غلن ني غوفتا رافتاو فدا باكو تيرا واتشو لافين فدا كو إتو هنتيني فدا سنا إرغي فدا واق أيو فدا باكو تيرا واتشو لافيني واق الراغة ديبو إيجي دي مقان واق أيو الفاتو إسا كنا فدا سا إيغا جالل ساتيف أولان تما قدا كينا واق أيو نيوني كارنة واق أيو كاراتاكي نيسي إنغا kadata kenya simmo nuuf deebisa maqaan waaqayyo alfaato rome boqonna saddeet lakkoofsa 27 ramo afurichi akka jaalala waaqayyootti warra isaaf qulqullaanii fi in kadata jeda afurichi akka jaalala waaqayyootti akka fedha waaqayyootti warra isaaf kadata warra isaafi qulqullaanii fi hin kadata ayda maqaan waaqayyo alfaato galanni gooftaa dafato akka fedha saatiga ninu ikarannu akka jaalala saatiitti inni nuyi kadhannu waaqayyo dhage'ee isa ninuu deebisuudha isa kanaafi inni yohannisisi ergaasaa keessatti akka jaalala saatiitti akka fedha saatiitti wanta kadhannu hundumaa waaqayyo nuuf dhagaa kan inni jedhuuf maqaan waaqayyo ulfaatu macaafa faarfannaa boqonnaa 65 lakkoofsa 2 irraa immoo akkasjedha yaa isa kadhata namaa dhageessu namni foonii namni foon uffatee hundinuu cubbuusaa wajjin gara kee hin dhufaayedha waaqayyoo kadhata namaa akka inni dhaga'u sagalee waaqayyoo keessaa dubbifanneerra jechuudha maqaan waaqayyoo ulfaatu macaafa faarfannaa boqonnaa 91 lakkoofsa 15 irraas akkasjedha inni ana hin waammataa anis deebii nan kennaafi yeroo rakkinaatti isaa wajjiniin nan jiraadha achi keessaa isa nan baasaa ulfina akka argatusi nan godhaayedha warra isa waammatan akka dhaga'u sagaleen waaqayyoodha waaqayyo sagalee isaatiin nutti dubbata jechuudha maqaan waaqayyo ulfaatu kadhatammoo yeroo kadhannu amma deebiin kadhata keenya nuuf deebi'ee waaqayyo galataaf nu qopheessutti kadhachuutu nurra jiraata maqaan waaqayyo ulfaatu al tokko tokko hirrukunnaa banamuu gaafa ni didu dhiisnee deebina ammas hirrukunnaa banamuu gaafa ni didu dhiisnee deebina namni tokko tokko hin kadhata deebiinsa amma hin ta'uuf yoo ta'e abdii kutateetu dhiisa akkas ta'uun irra hin jiraatu amma nuu banamutti rukutuutu nurra jiraata galanni gooftaadhaaf haa ta'u macaafa Isaayyaas boqonnaa 62 lakkoofsa 6 amma 7 akkas jedha yaa Yerusaalem an keellota mandaraa kee irraa eegdota kaa'eera isaan halkaniif guyyaa calluma hin jedhanii isaan warra waa'ee Yerusaalemiif waaqayyoon duratti dhiyeessaniidha hin boqotanisi hamma waaqayyo Yerusaalemiin deebisee jabeessee dhaabutti hamma inni akka isheen biyya lafaarratti jajamtu godhutti boqonnaa isaaf hin kenninaayedha maqaan waaqayyo ulfaatu galanni gooftaadhaaf haa ta'u halkaniif guyyaa calluma hin jedhinaa amma waaqayyo Yerusaalemiin deebisee jabeessee dhaabutti hamma inni akka isheen biyya lafaarratti jajamtu godhutti boqonnaa isaaf hin kenninaa jedha halkaniif guyyaa calluma hin jedhinaa maqaan waaqayyo ulfaatu itti fufiinsaan kadhachuu jechuudha waaqayyoon amma wanti nuyi barbaannu harka keenya keessa galutti waaqayyoon kadhachuutu nurra jiraata jechuudha macaafa faarfannaa boqonnaa 55 lakkoofsa 17 irraa akkasidha galgalaaf ganamaa warra isatti nan himadha isattis nan bo'a
إنس مو سجلكو هن قايدة مكان واق أيوة الفاتو واق أيوة كاتكينيا هن قا كاتكينيا سمو نوفدي أبي سواق أيوة مكان واق أيوة الفاتو كاتكينيا أكن هن قامني وانتقدوا مو وليوجنين لا لا سجلوا واق أيوة كيسا إني تقفاني شبوه في هما تشودي سودا شبو كينيا هنما نيوتي وانت واق وانت دوغو غوري راوان وانت دوغو غوري بلسيني راوان نيو شبو كينيا هنما نيوتي كيس كينيا همينيان هنغوتا ما يوتي اكستين واق ايوان هنكران نيوتي انكوني اكا واق ايو كاراتا كينيا هنگينيه غدا جيتشودا مجعف عرفنا بقنا جاتمي جاء لقوصة قد سدت را أكسدا هما غوچو غراكو تتوني يا دير تئي غوفت چمتما نن اگي فتوشو ري جدا هما غوچو اتون كيسا قد تيا دير تئي غوفت چي نن اگي فتوشو ري جدا وانت بلسان وانت دوگو غراني واق ايون رات يسودان اكزي كيوس غولا كيسا تسي بكيتسي دومول اناتسي وانت راواتاني واق ايون راتي ايفاتشو واق ايون راتي انامش بامار اناماري جيتشو وانت دوغو غوراني راتي كانا راتي دوغو غوري رجراني واق ايوني دورا عرار فاتشو تنو رجراتا جيتشو را واق ايون دو مكيني نو اغرقارو اني لامتا قد اتشو ليسو يايقوب بقنا افر لكو سلام الراكا سيدا واق ايو واق ايو قد اتشو وان افتاني في وانت ورباد دن قباتشو دد ابدني يو كاتتني مو ياد حمادان وان كاتتني في هينو فرات ساني جدا واق ايوان هين كاتتني يو تئي وان بربادني ارغتشو هين دنده ساني ياد حمادان اسم مو يو كاتتني هين فرات ساني جدا واق ايوان كاتتشو ايسو داني سي وان تبربانو ارغتشو هين دنده نيو كاتتشو تنو رجراتا ياد حمادان اسم واق ايوان هين كرن يو تئي وان تكرنو argachuu isu dandeenya in argattani jedha sagaleen waaqayyoodha waaqayyoon duma keenya nu agargaaru itti dabalees mo sadaffaratti amantii dhabu yaayqoob boqonnaashan lakkoofsa 15 irraa kaseedha kadhati amantii dhan godhamu kuni isa dhukkubsata hin fayyisa jedha namni gadde haa kadhatu jedha namni gammade mo faarfannaadhaani waaqayyoo fi galata hadiye sufi jeda makan waqayyo alfatu isin kessa mojeda nammi dukubsate yojrate jar soli walda kristiana wamate dibata dibanini amanti dana kadatani fiyede kadanti kadati amanti dan kadatani dukubsato ta fayisa makan waqayyo alfatu zaiti dibadda yede tunta ini zaiti dibachutu nama fayisa jede tunta ini karata amanti dan karatantu nama fayisaide jarsolin walda kristiana dibata dibatani nama ukufsate wamatani yo sanka achifatani hin fayyu ukufsatani hin fayya kadati amanti dan kadatani nama fayisaide makan waqayyo alfatu hojin afura qulqullu kesa waybituf gurgurun injiru hoji afura qulqullu kesa hoji tolaatu jira hoji kristos ojjetera uwate hoji kristosi fannifamu saatin ojjetera uwate ni tolanuuf kenname wanteif eti bitanne innunu dibannu yero dafnu fayisu danda yero daf isin fayisu danda garu itun turini sin tidebia fayinni duguma waqayyon bra isata etu isabitatani tuntain isa kristos yesus nufrawaten افضل كل كلون حجتون افضل كل كلون نما فايسون اني فاينس اغمات يجچورا فاينس اغمات يجچوراني واقيو سنما فايسودا يجچوراني واقيو ندما كينينو اغرغارو بيتروسي ورزايتي كنا بتاتوسي ورزايتي غورغوروسي يروني ابارو ارغينا هوجيرغ موتا بقنا سديت رتي يروس موني هوريفي دي افضل كل كلون افكنا anis naman karadufi afurri hamana ke kesa bauf dinqirif milikni addada halka kootin akandira awatuf jede yeronni sangafate
Afura kul kulu horidan bita cuam barbadif. Atis berringkes badai de yoroni abaru argina. Waka yundu makenya nu agargaru. Isa kanaf ya ik obidokan ati karati amanti an karatan tu. Rukub satu wata fayisa. Jere etu nu cuduk bata. Galan nikof tada fatau. Ini arfa famo. Gadof debisut isuran. Yo kini mo of tulumarani hulla waka yo duat ya chura. Kadati kenya akan ni hin agam ni wan tu kon uja chura. Dokan ati mo namota lama ilalla. Wangele Lukas bukanna kula sadde terati la kosa sagalira farisot farisichi to kofi karatu to ko ilalla. Ani farisichi akasere tu waka yon kadati. Mana kul kulumma ke satelitani. Isa bodi akasere tu waka yon kadati. Ani torbaniti guyala ma nan soma nan karatta wanan argat dukesa simmo kurno nan basa akuma namicha karatto kanammo wanat nan gone simmo singalate fadda akuma ejitota kana wanan gone singalate fadda jedetu waqayyon kadate eda anni karattun sunimmo ija salle gara waqayyotti olfude ilalu sodate ya waqayyo ana nama cubba mana mari jedeni iddo kanachi worri ol of qabani gadi de famo worri gad of debisani mo ol qaba moeda gad of debisu dani fulla waqayyo dratti yaachu tunu rajrata sababa waldata o gesatte be kamti qamnuf sababa kurno lanuf kurno basnuf kurno yo basne wan waqayyo baaye waqayyo nu kenratu tinno kenine jechuda sababa waqayyo nu kennefitu kennine abbomi waqayyoti isakana ila lefu lo waqayyo duratti ankurno nambasa annan soma obolesa ofi oboleti ofi tufacha yadan ajesa fulla waqayyo duratti yanna yote enikuni kadata kenye initisa waqayyo kadata kasi hin dagaw erga petros isa dura boqonnaa shan lakkoofsa jaha irratti waaqayyo yeroonsaa yommuu ga'uu akka ol isin qabutti harkasaa isa aangoo qabeessa jalatti gadi of deebisaa jedha. Fulla waaqayyo duratti waaqayyo waaqa guddaa waan ta'eefi akkasittiin of tulummaadhaan itoo hin ta'in gad of deebisuudhaan ana nama cubbamaa namaarii jechuudhaan fulla waaqayyo duratti dhiyaachuutu nurra jiraata. Kadhata isa kan qaraxxuu sanaatu dhaga'ameedha sagaleen waaqayyoodha. Of tuulummaadhaan ankanan godha ansanan godha inne dhiyaachuun nurra hin jiraatu. Inni kuni kadhati keenya akka hin dhaga'amne godha jechuudha. Waaqayyo hunduma keenya nu gargaaru. Itti daballees immoo kadhachuun kan nurra jiraatu seenaa baraa isa lammataa boqonnaa torba lakkoofsa 13 amma 14 akkas jedha. Bantii waaqaa cufee bokkaa lafarratti akka hin roobne yommuun godhu yookiis hawaannisii midhaan keessan akka fixuuf yommuun abboomu yookiis saba kootti dhaayicha yommuun ergu sabni koo warri dhuunfaa koo ta'an kuni gadi of deebisanii ana barbaaddatanii karaa isaanii isa hamaarraa deebi'anii yoo na kadhatanii an waaqarraa isaaniif nan dhaga'a cubbuu isaaniis immoo isaaniif nan dhiisaa jedha. Waaqayyoon karaa keenya hamaarraa deebi'uudhaanitu waaqayyoon kadhanna jechuudha. Cubbuu keenya himachuudhaan karaa keenya hamaarraa deebi'uudhaan yaada keenya hamaarraa deebi'uudhaan waaqayyoon kadhachuutu nurra jiraata. Yeroo akkasittiin waaqayyoon kadhannu waaqayyo nu dhaga'a jechuudha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Hizqeel boqonnaa 22 lakkoofsa 30 irratti immoo akkas jedha. Biyyicha akkan hin balleessinee fi isaan keessaa nama dallaa ijaaree qooda biyya sanaa ta'ee ana dura dhaabbatu barbaadeen ture garuu nama tokko illee hin arganne jedha. Lubbuu badaaf jiruu fi kadhachuutu nurra jiraata. Waaqayyo biyyicha akkan hin balleessinee fi isaan keessaa nama dallaa ijaaree qooda biyya sanaa ta'ee ana dura dhaabbatu barbaadeen ture. Garuu nama tokko iyyuu hin arganne jedha. Waan badaa jiruuf kadhachuutu nurra jiraata. Waaqayyo hin barbaada jechuudha. Akka nuyi dura dhaabban
akkanu waan badaa jiruuf lubbuu badaa jiruuf lubbuu hin amanneef lubbuu du'a bara baraa jala jirtuuf lubbuu badiisa jala jiraniif waaqayyoonni kadhachuutu nurra jiraata. Waaqayyo nurraa barbaada isa kana. Waan badaa jiruuf akka nuyi kadhannu waaqayyo hin barbaada. Galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Isa kanaaf waa'ee kadhataa walii wajjiniin ilaallirra waaqayyo amma inni nu gargaare kadhati abbaa keenyaa wajjiniin dudubbachuu akka ta'e waaqayyo wajjin dudubbachuu akka ta'e abbaa keenya immoo nuyi warra amaneefitu abbaa keenya akka waaqayyo ta'e ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa shanii lakkoofsa 13 akkas jedha. Isin warri maqaa Yesuusitti amantanii jireenya bara baraa akka isin qabdan akka isin beettaniif isiniif caafe jedha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Warri maqaa Yesuusitti amanee fi waaqayyoo abbaadhaa kadhata isaanii hin dhagaa kadhata isaanii hin deebisaa fi waaqayyoo kadhata keenya hin dhagaa waaqayyoo kadhata keenya hin deebisa waaqayyoo kadhata nuyi amantiidhaan kadhannuuni dhukkubsatoota hin fayyisa. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Isa kanaaf waaqayyoon yeroo hundumaa kadhachuun akka nurra jiraatu akkuma gooftaan dubbate yeroo hundumaa waaqayyoon kadhachuutu nurra jiraata. Kanaaf sagalee kana qabadhee dhufee waa'ee kadhataa ilaalchisee jechuudha. Waaqayyoon kadhachuun waaqayyoo wajjin dudubbachuun yeroo hundumaa waaqayyoo wajjin wal arguun abbaanii fi ijoolleen waaqayyoo wajjin wal arguun sababa nurra jiraatuuf. Ofii keenya duwwaadhaafis immoo ituu hin ta'in lubbuu badaa jiruufis immoo waaqayyoon akka kadhannuuf. Ituu hin kadhatanii fi lubbuu kanatti yoo wangeelatti himnayyuu fayyuu dhiisuu danda'u kadhachuuf itti nurra jiraata. Kadhannee fi wangeela itti muutu nurra jiraata. Waaqayyo isa kana nurraa barbaada. Maqaan waaqayyo ulfaatu. Sagalee kana kanaaf hin qabadhee dura keessanitti dhiyaadhe. Ergaan kun kana fakkaata. Sa'aatiin koos immoo deemaa jira. Torbanarraa immoo yoo waaqayyo jedhee ergaa kan biraan qabadhee isiniif dhiyaadha. Ambasittiin immoo nagaa gooftaatti naaturaan isiniin jedha. Shaaloom.